Hello friend, bagina gan deep tan jecha guya rasamo akuma wada sini gelen way ava coin sini ko bade du fera akuma betan ava coin torbanu to ko te setti kan e galle chuda guya ramo mining gin isa gutuma gututti akuma sini jen labate jira akuma gartan skin e kan ratti mining is over nun je jira kala boda mining gin gutuma gututti labate jira hato male amma sharram bare dan nijra akenya isa task je kan e ro duftan amma le charra task nu kan nudan coini kana dafne walitti kabachu ri dendenya namoonni free mining gin isin ingeen ammoo ammas carraa kanatti fayyadamtanii taaskii garaa garaa furuudhaan akkasumas namaa feeruu fi akkasumas verify gochuudhaan koinii hedduu furachuu ni dandeessu. Taaskii akka irratti koinii lamaa fi sadii fi isaa ol walitti qabachuu dandeessanii taaskonni akkuma agartan fooldara keessatti kan kaa'ame yoo ta'u taaskonni kun takkitti furuudhaaf jechuudha koinii lamaa fi isaa ol nuuqanna. Akkasumas gadhaanaan takka olaanaan lama jechuudha. Ammallee carraan warroonni firii maayin hin godhin haala kanaan maayin godhuu dandeessu guyyaarraa immoo wantiin isin garsiisu dhufe ammoo akkamitti verify akka goonu akkasumas profaayilii kan jira dhuftanii akkuma agartan no verification kan jiru akkamitti akka verify goonu karaa salphaan isin agarsa. Kana yoo verify hin goone koinii teessan fudhachuu hin dandeessanii yeroo gabaabaatti wanti kun liistii ta'uuf waan deemu karaa Binance akkasumas wallootota biroo jechuudha. Haala kanaan karaa salphaadhaan akkamitti akka verify gootan isiniin agarsiisa. Viidiyoo kana obsaan daawwadhaan isiniin jaa icciti hedduu if keessaa qaba. Akkasumas waalleta wajjin akkamiin koonnektii akka walitti goonu kan isin agarsiisa. Waalleen nuti arra walitti koonnektii goonu ammoo paasfireesii qaba. Paasfireesii jechuun koodii qaba. Koodii san eessa akka kaattanii fi waa hunda waliin ilaala. Hubadda isteekii kana xumuraan baatii jaha guutuu baafachuu hin dandeessan. Isin jalaa hooldu taachuun ni qabama. Koiniin tun gadhiifamtee liistii taatus isin hanga guyyaa baatii jaansanii obsuun dirqamee jiru. Kanaafuu isteekii kana gonkumaa hin tuqinaadha. Isa profaayil jiru kana ni filattu gaas. Isa profaayil jiru kana yeroo filattan haala kanaan guldiin keenya verifaayi hin taane akkamitti verifaayi goonaa isa kana ni filannaa jechuudha. Isa verifikeeshin jiru kana ni filannaa gaas. Haala kanaan wantoota lama nuuf fida. Subscribe to Ava Coin. Takafaarratti maal gootan? Subscribe isa channel isaanii gootan fakkeenyaaf isa gubbaa kanarratti ni filadha. Isa check subscription kana osoo hin taane isa gama gubbaa kana ni filadha. Akkuma agartan chaanaalii isaanii keessatti odeeffannoo garaa garaatu deemaa jira. Haala kanaan chaanaalii isaanii duroo maal gootan fooloo ni gootan gaas sirriitti hubadhaadha. Erga fooloo godhuu keessa mirkaneeffatan baag gootanii isa cheek sabiskiriipshinii jiru kan inni fudhattu gaas buum. Nambar waan takka faarratti sabiskiraayib tu Ava Coin Community waan goone jiruuf raayitii harkannee jirra jechuudha. Inni itti aanu ammoo isa imeeliidha. Imeelii kana hubadhaa sirriitti gonkumaa imeelii kaan ittiin galchinaa fakkeenyaaf imeelii @gmail.com yoo itti galchitan gonkumaa hin ta'u. Imeelii akkamitti neenya sirriitti hordofaa asiniin isin garsaa as keessaa baakni goona gaas sana booda maal goona pileestoor keenya ni seenu warroonni bilbila androidi fayyadamtan pileestoor ni seentu warroonni immoo iphone fayyadamtan appileestoor seenuudhaan waa inni amma isiniin jiru kana ni buufattu fakkeenyaaf an bilbila kiyya androidi waan ta'eef pileestoor ni seena haala kanaan pileestoor kiyya seeneetiin jiraa jechuudha amma maaliin godhaa iddoo sarjii gubbaa kanarratti outlook light isa jiru kana ni filattu gaas outlook light isa jiru kana ni filattu. Laayitii kana yoo dhabdanis kan biraa buufatanii haalaan amma isin garsu kanaan itti fayyadamuu dandeessu. Fakkeenyaaf Outlook laayitii kanaan kun akkuma agartan isa Microsoft Outlook Light isa jiru kana ni buufattu bilbila keessanitti. Amma fakkeenyaaf buufadheetiin jira. Haala kanaan bilbila keessanitti ni buufattu open ni gootu. Haala kanaan alloo guzee gootan wantoota lama nuuf fidaa gaas jala kanarratti akkuma agartan add accountii fi akkasumas create an account kan jirudha. Isin maal gootu jalqabarratti create an account isa jiru kan filattu. Create an account kana yeroo filattan kallattumaan akkaawuntii keessan haaraa akka uummattaniif isin ajaja. Sana booda kunoo gubbaa kanarratti new email kan jiru maal gootan maqaa keessan ni barreessitan maqaa keessan fakkeenyaaf 1234 fakkeenyaaf haala kanaan ni badaa. Isin ammaa kan barbaadan godhatanii fakkeenyaaf wanti kun akkuma imeelaati jechuudha. Yoo maqaan isin dura fudhatamee jiraate diimaa isin fidaa maqaa san biratti lakkoofsa idaatanii banachuu dandeessu. Haala kanaan kun akkuma agartan isa kana next ni godha. Haala kanaan wantoota lama naaf fidaa asirratti create your account naan jaa paaswordii kiyya ni godha fakkeenyaaf paaswordii kiyya haala kanaan ni guutaa jechuudha. Paaswordii yeroo guutaan lakkoofsaa fi qubee wal keessa makaadha. Sana booda I would like to information tips isa yoo kana yoo feetan yoo barbaadan ni filattu odeeffannoon garaagaraa meelii keessan keessatti akka isinis yoo barbaadan yookaan ammoo mallattoo tikii kana irraa kaasuudhaan isa next jiru kana ni filattu. Haala kanaan maalitti isin dabarsaa kallattumaan gara maqaa keessanitti isin dabarsaa maqaa keessan asirratti maqaa jalqabaatii fi abbaa keessanii ni guutu. Haala kanaan maqaa fi abbaa keessan ni guutuu sana booda isa neekistii jiru ni filattu. Kaantirii kan isiniin jiru ammoo Itoophiyaa ni filattu. Warri Itoophiyaa keessa jirtan warri biyya alaa jirtan ammoo Suudii Arabiyaa, Keeniyaa kanneen barbaadan keessatti USA kan jiraatan iddoo kana filachuu keessan mallattoo xiqqaa kana filachuudhaan biyya amma keessa jirtan filachuu hin dagatinaadha. Fakkeenyaaf an Itoophiyaa keessa waan hin jiruuf Itoophiyummaan furadha. Sana booda kun guyyaa dhalootaa keessanii fakkeenyaaf akkuma imeelaati garaagarummaan qabu.
fakkeenyaaf haala kanaan guuteetiin jiraa sana booda isaanii keessatti ijoolleen filadha. Fakkeenyaaf xiyya kun maal agarsiisaa? Xiyya motora gama gadiitti kan jiru quba kanaan agarsiisuu ni filadha. Fakkeenyaaf isa kana deemee kunoo wal fakkaata sana booda isa sammiit ijoolleen filadha. Ammallee kan biraan naaf fida quba ilaallataniiti. Fakkeenyaaf xiyya qubni itti jiru motora itti ooftan jechuudha. Fakkeenyaaf wanti kunis haala kanaan jira. Kunoo wal fakkaataadha jechuudha. Qubni akkana deema kunis akkana deema sirriidha jeetii yaada. Sana booda makiinaanis haala masaniin. Kunoo sadaffaa fuudhatiin jira haala kanaan obsaan sirriitti gootanii. Ammallee kunis sirriidha jeetii yaada. Boom guys afranuu haala kanaan xumureetiin jira. Verification complete na jira guys baga maddan emailii keessan guutumaan guutuutti banattanii jirtanii amma akkamiin akka verify goonu karaa salphaadhaan isiniin agarsiisa jechuudha. All done for the day naan jira haala kanaan banadheetiin jira. Amma wanti itti aanu isa loogoo gama mirgaa irratti argamu isa gubbaa kanarra ni filattu. Isa gubbaa kanarra yoo filattan maqaa fi emailii keessan kan isiniin banattan isinii fida. Kunoo haala kanaan naaf dee jira sana booda imeelii gama jalaa irratti argamu kana maaliin godhaa? Koppiin hin godhaa. Haala kanaan koppii godhadheetiin jira gaarii sana booda eegsi irraa hin godhaa. Amma maaliin godhaa? As keessaan hin bahaa. Sana booda telegiraamii kiyyattiin hin deebi'aa. Sana booda haala kanaan telegiraamittiin hin deebi'aa. Isa imeel jiru kana maaliin godhaa? Peestiin hin godhaa jechuu imeelii kiyya. Gaarii haala kanaan imeelii kiyya peestii godhatiin jira sana booda iddoo seevni fudhattu gaarii. Boom guys verification keenya milkaa'inaan nuuf milkaa'ee jira. Haala kanaan imeelii keessan verification keessan laaftumatti xumurattanii amma qophii keessan kileem gochuu yookaan ammoo koinii keessan fudhachuu qofaa. Amma wanti aanu ammoo waalleeta karaa salphaadhaan akkamii akka bannu waliin ilaalla. Haala kanaan verification keessan fidhattanii jirtanii isin hundi keessanuu baga gammaddan isin jechuun barbaada jalqaba irratti warroonni haala kanaan isteeppiyaan isin garsee hordoftanii baratan baga gammaddanii innitti aanu ammoo asirraa baakni goonaa amma deebine sana booda liivelii keenya irratti irraatii nu kanna jira. Amma hubadhaa wanti asirratti hubachuu baadhan kiriptoon tun liistitaa jirti. Yeroo liistitaa tu ammoo mallattoo xiqqoo sana asirratti isiniifida. Sana booda isa kana filachuudhaan kileem godhachuu qofaa jechuudha. Waalleeta barbaadanitti san duratti ammoo waalleeta asii isaa akkamii akka koonekti walitti goonu isin agarsaa. Baakni goonaa amma haala kanaan fixannee jira. Sana booda isa baak jiru filachuudhaan jalqaba peejii keenyatti ni deebina. Ammas maal goonaa isa taaskii jiru kana ni filanna. Isa taaskii jiru kana yeroo filannu akkuma agartan jala taaskii kana guutumatti ni xumurtan sirriitti hubadhaadha. Sana booda isa hold wallet yookaan irratti yeroo hold wallet kana yookaan ammoo wallet kana fixachuuf bantan isteeppii inni isin garsiisu wallet kana kiriit godhachuudhaan paaswordii lama isinii kana paasfireesii fi akkasumas adireesa kan jiru gubbaa irratti isinii fida. Adireesa kan jiru akkasumas dhiistanii paasfireesi kan jiru koppii godhachuudhaan iddoo takka kaattanii waan inni isiniin jecha keessatti fiffixanii. Avaakooyin kun hanga ammaatti wallet kamitti akka dabru hin mirkaneeffanne garuu wallet kana isin seef godhadhaa haadhaadha. Odeeffannoo haaree ayyuun harkadhee kan lattumaan kan isin bira ga'u ta'a. Waan daawwataniif baay'ee galatoomaa gaafis ta'ee yaada kamiyyuu wal qabaattan karaa komentii nabeessuu hin dagatina. Akkasumas warroonni telegiraamii keenya hin hordofiin dafaa deemaa hordofaa achi irratti wantoonni yuutuubii irra gadhiisiin akkasumas tiktookii irra gadhiisiin hundi achi irra gadhiisaa waan hin jiruuf achiin dafaa deemaa hordofaan isin hin jaa sirriitti jabaadhaa hojjedhaan isin hin jaa. Waan daawwataniif baay'ee galatoomaa hanga biiruu biraatiin walitti deebiirti nagaa na tura.